Hojii tola ooltummaa gannaatiin manneen namoota harka qalleeyyii baajata mootummaa fi abbootii qabeenyatiin haaromfamanii fi ijaaramanii jiruu fi jireenya hawaasaa kan fooyyessan ta'uu itti gaafatamaan paartii badhaadhinaa damee Finfinnee obbo Mogas Baalchaa himaniiru. Akka bulchiinsa magaalaa Finfinneetti rakkoo manneen jireenyaa baay'inaan waan mul'ataniif kana furuuf dhaabbilee garaagaraa fi abbootii qabeenyaa hirmaachisuudhaan ganna kana qofa manneen 3,000 harka qalleeyyiidhaaf haaromsuu fi ijaaruuf karoorfamee turuu obbo Mogas Baalchaa himaniiru. በከተማ አስተዳደሩ የቤት እጥረት የቤት ፍላጎት ከፍተኛ ስለሆነ bulchiinsa magaalaa Finfinneetti rakkoo mana jireenyaa waan jiruuf kana hiikuuf tattaaffii hawaasaa dhaabbilee garaagaraa fi mootummaanis irratti hirmaachuudhaan rakkoo mana jireenyaa furuuf halkanii fi guyyaa hojjechaa jirra. Jijjiirama dhufe kanaan booda manneen harka qalleeyyii yoo xinnaate 20,000 ol haaromsuu fi ijaaruun namoota harka qalleeyyiif kennineerra. Finfinneen kan hiyyeessas sooressaas kan qarshii qabus kan qarshii hin qabnes hunduma walitti qabattee magaalaa jiraachistuudha. Hunduma keenyaaf magaalaa mijattuu waan taateef akka humna keenyaatti jiraachuu ni dandeenya. Ganna qabame kana keessatti manneen harka qalleeyyiif dabarfamanii kennaman 1,868 ta'an birrii miliyoona 947 ol ta'uun baasii itti bahamee karoorfamee hawaasaaf tajaajila kennuu eegaluu obbo Mogas Baalchaa himaniiru. ወደ 1,868 ቤቶች Manneen harka qalleeyyii kana ijaaruuf hawaasa magaalaa Finfinnee abbootii qabeenyaa fi dhaabbilee garaagaraa hirmaachisuudhaan hanga ammaatti manneen 1,868 ta'an walumaa galatti birrii miliyoona 947 ta'uun ijaaramaniiru. Rakkoo hawaas dinagdee jiraattota magaalaa Finfinnee furuuf kutaaleen bulchiinsa magaalichaa karoora yeroo dheeraa fi gabaabaa baasuun pirojektoota garaagaraa hojjechaa turaniiru. Kutaa bulchiinsa magaalaa Boolettis baajata mootummaa fi hirmaannaa abbootii qabeenyaatiin manneen haaromfamanii fi kan ijaaraman rakkoo hawaasaa kan furanii fi faayidaa waloo kan mirkaneessan ta'uu manneen haaromfamanii fi ijaaraman guyyaa har'aa eebbifamee namoota harka qalleeyyiif kennamaniiru. Kutaa magaalaa Boolee hojiiwwan ganna kanaa qofaan manneen harka qalleeyyii hedduun akka haaromfamanii fi akka ijaaramaniif waadaa galuun rakkoo hawaasaa furuuf xiyyeeffatee hojjechuusaa hojii raawwachiistuu olaantuun kutaa magaalaa Boolee aadde Alamtsaay Shifarraw himaniiru. ፓርቲያችን ብልጽግና ቃል የገባውን የሚተገብር ፓርቲ ነው። ፓርቲን ኬኛ ፓርቲን badhaadhinaa waadaa galee ture galmaan geera. Paartiin badhaadhinaa paartii namummaa irratti xiyyeeffatee hojjetudha. Akkasumas kana hubannoo keessa galchuudhaan akka biyyaa fi akka bulchiinsa magaalaa Finfinneetti tola ooltummaa gannaatiin hojiilee guddaa hojjechaa turree jirra. Hojjechuu qofa osoo hin taane hojii dhalootaaf darbuu fi badhaadhina keenya mirkaneessu hojjenneerra. Hojiilee hojjetaman hundumtuu baajata mootummaa tokkollee osoo hin tuqin gargaarsa dhaabbilee garaagaraa fi abbootii qabeenyaatiin milkaa'uusaa aadde Alamtsaay himaniiru. ምንም አይነት የመንግስት ወጪ ሳይኖርበት Bajanni mootummaa tokkollee osoo baasii hin ta'in dhaabbilee garaagaraa fi abbootii qabeenyaa qofa qindeessuu fi hirmaachisuudhaan namoota harka qalleeyyiidhaaf manneen hojjetamanii akka kennamaniif taasifnee jirra.